Surprise isin inshallah kun laptop. Laata gaafadhaa isin jedhe inshallah. Miskiina wallahi waan turtee facaasaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a surprise addaa qabannee dhiyaannee jira inshallah. Surprise san maal jettanii yaaduu keessan afan qabu. Barattuu markaza Nuural Hidaayaa kan taate Ummu Mubaarak surprise addaa ustaaz inshallah kun Ustaaz Mu'aaz, barsiisaa markaza Nuural Hidaayaa kan ta'e, inshallah surprise gootee jirti. Surprise san kunoo as keessa jirti inshallah. Maal akka ta'e hojii ilaalu ta'a, hanga xumuraan nu faana turaa isiniin jedha. Surprise isin inshallah kun laaptooppiidha. Laaptooppiin kunis egaa inshallah meeqa hojjetanii ilaalla. Laaptooppiin gatiin isaa qaalii, laaptooppii original, maashaallah tabaarakallah, gatiin isaa qarshii Itoophiyaa 55,000. Si balami, maashaallah tabaarakallah, akkasii surprise gootee jirti inshallah. Balballi wal jala dandeettii isaatiin qabeenya keessa barakaa si haa kaa'u. Wallaahi duba inshallah waan hedduu takka nama gammachiisu, akka malee bareedaadha. Meeshaan tun bareedduudha, akkasuma qabannaafis mijaawaadha, haffalliidha. Akkasitti inshallah obboleettiin teenya barattuu markaza Nuura Hidaayaa Mubaarak asumaanuu jazaakallahu khayran siin jenna inshallah. Akkasuma ustaazan hedduun na biratti argama inshallah, gama isaaniitiin dabarsa, isaanis dhaamsa takkaa lama dhaamanii akkasumas du'aa'ii akka godhaniif inshallah gama isaaniitiin dabarsa, hanga xumuraan nu faana tura. ما شاء الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله، ربي سرها جالته، ربي إيادا في مراد خيسي فاكوتو nama gama keessanitti gaarii dalage gaariidhaan galata galchaa, yoonii fi gaariin galata galchuu fi dadhabdan, gaarii san galata galchuu fi dadhabdan, Rabbi isaaf kadhadhaadha. Alhamdulillah, har'aatti ustaada kee beeyte, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka ati yaaddee olitti yaadaa fi murada kee siif haa guutu. Addunyaa kana irratti illee hanga jiraattu jireenya gaarii Rabbi si haa jiraachisu. Akhiratti illee warroottan gaggaariin akka Khadiijaadha, Aishaa, Faaxima, ummata beekamaa gurguddaa sanii wajjin Rabbi si haa kaasu. Saffii isaanii keessa Rabbi si haa dhaabu isiniin jenna. Maashaa Allah, akkanaati ganaallee fuulduraaf ustaadee fi jechuun haadha abbaa ofiidha. Haqiiqaa yoo dubbanne, haadhaa fi abbaa kee irraa argamte, ustaadni kee ammoo Rabbiin wal si barsiise. Rabbiin wal si barsiise. Kanaaf Rabbii fi beekuun waan laayyoodhaa miti, waan qarshiin argatanii miti, waan doolaaraan bitachuu danda'anii miti. Rabbiin irratti sabaata siif haa kennu siin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkas inshallah ustaaza keenya ustaaza kun godhatamee, amin allahumma amin jennee jirra. Inshallah takkasiiti barattuu markaza Nuura Hidaayaa kan taate Ummu Mubaarak hedduu takka galatoomii siin jenna inshallah. Kannaan gartee surprise ta'e ustaazii kee bira geessee jirti. Akkuma gartee irraan tarbaabaa kee gammachiiste, Rabbi si haa gammachiisu siin jenna inshallah. Takkasiiti ustaaz Mu'aaz inshallah kunoo surprise teessan tanaa nurraa qeebaraa isiniin jenna. Hayya inshallah, takkasiiti obboleeyyan kiyya, kunoo harka ustaaz Mu'aaziin ga'uuf nutis takka lama inni jira inshallah. Ustaaz Mu'aaz gaafadhaa isiniin jenna inshallah. Akkasiin inshallah obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, obboleettiin teenyitu maashaallah waan bareeda hojjette, Rabbi irraa haa jaalatu jenna. Akkasiin hanganumaa waan nu daawwatte hedduu akka nu galatoomaa isiniin jenna. Salaamullaahi alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.